Bismillah, alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota keenya kabajamoo, obboleeyyan Islaamaa, obboleeyyan biyyaa, obboleeyyan sabaa, hundi sabaa sablammiin, arraan tanaa biitii jirru aanaa Burqaa Dhimtuudha jechuudha. Achi jirraa rakkoo hongeedhaa hawaasa keenyatti barana buute, rakkoo hongeedhaa hamtuu jechuudha. Beeyladaan dhumee, lafti goggoydee, horii fi loon gaallan dhumanii, namni beelaaf halawwatee, kaan dhumee beelaaf jechuudha. Rakkoon hamtuun uummata keenya kana buute as qofaa miti. Lafa Baaleetiin duubni kun akkanumatti Harargee lamaan tana xarafasii akkanumatti dhawee, hogganama kana nuti sagantaa tana lafa tana daawwannee hawaasa keenya dhageessisuudhaaf, nama dhiiroo eessatti rakkataa ja'an kana, eessa bakki qabatamaan, ganda kami, eenyu bakka san dhaabbatee nu haasawa je'ee namoota dubbachaa jiruuf, harkaan silaa akka dhageettiidhaan taatu qaamaan keessa dhufnee isinii jecha asii dubbachaadhaa jirra. Ganama guyyaa kaleessaa magaalaa Diree Dhawaatii kaanee, waa Hararii hangi tokkos kaan Finfinnee ka'ee, eda Ciroo bullee, hoggaadhaa Bookeedhaa as kaanee, ispaaltii gartee karaa Baddeessarraa as bahanii kanaan as seennee, Bookee fi hanga Kaarra Qurquratti lafa jiituu horofni deemuu namatti hin dhiifne. Hoggaadha Bookeerraa as baanee xiqqishuma kanatti as yaane, Bookee guddoo bira kunne, goggoga beeyladaa gartee asii ichi yaasan baqa yaan jaan hoggaa gaafan. Lafti mukni kabaalli irraa bubu'ee, mukni irratti hin mul'anne, dhukkee makiinaan kaatu, ganna keessa dhukkee kaatu jechuudha. Gamasii horofni nu qaba, gamana gizee as dabartee dhukkeen deemuu sitti hin dhiiftu. Rabbiin akkana qaba. Rabbiin gaa numa mokkoruu fi ati kan agarree lafatti hambiftee, ilmaan kee loon keetuu foon quufan san gartee, re'een teetuu foon nyaachuu diddu, haa re'ee biddeena irraa hafe nyaachifatu, haa qushaasha gandaa keessatti nam meeqaatu ganama kana amma haala faxara irraa hafe gannaqu jira. Halaaqana irraa hafe nam meeqaa gannaqu jira. Maallaqa kee bakka hin fakkaanneen nam meeqaa nyaachuu jira. Kanaaf hawaasa kana, hawaasa deeggarsa barbaadu, hawaasa namoonni if bira kuttan qofa odoo hin taane, namni gartee akka ganama kana je'ame waan arraan tana nyaatu qabu hawaan san irraa hafe hundi hawaasa kana bira dhaabbachuu qabaa. Mee keessummoota hedduu wajji dhufnee, namoota hedduutu arraan tana asitti argama. Warri as dhaabbatuu fi as hin jirre illeen hedduutu jira. Keessummoota wajji dhufne keessa Ustaaz Umar, warra nu simatan keessaa bulchaa tuunu keessa jira, kantibaa magaalaadhaa jechuudha. Obbo Toofiq jedhaniini, akkasuma sheekan biyyaatii fi namoota hedduutu nu jidduutti argama. Mee yaada tokko tokko warra keessummaadha kanarraa fudhanneeti, insha Allah bulchaan yaada nuu kennee, achi booda yaada keessan laalla. Yaadni keessan hojiidhaan waan ta'e jecha yaada keessan insha Allah waliin laalla. Dirmadhaa fi hawaasa kanaaf Rabbiin tokkichi isin yaa dirmatu. Namni rakkoo hin qabne hin jiru. Rakkoon jara kanaa beelaa, rakkoon teessan ammoo ta Rabbiin harkaa qabu, Rabbiin ta furuu danda'u. Hawaasa kanaa dirmadhaa, Rabbi isin yaa dirmatu isiniin jechuu barbaanna. Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Akkuma egaa obboleessa kiyya Najjaash dubbate, har'a Harargee Lixaa, aanaa Burqaa Dhimtu, magaalaa Tayfeetti haa argamnu jechuudha. Magaalaadha beekadha amma wanni isin himu jiru tun. Yooniif karaa baadiyyaa gad deemne, akka odeeffannoo fudhannetti lakkuma karaa daangaadhaa gad siqaniini, lakkuma karaa daangaa gad siqaniini rakkoon tun, hongeen tun hammaatti, aanawwan gartee gandoowwan namni keessaa godaanee duwwaa jiruutu jira, odeeffannoo akka qaama biyya bulchuurraas fudhannetti jechuudha. Rakkoon beelaa tun rakkoo hamtu. Amma bakki nu dhabbannee isin itti haasa'u jiru kun ija teessaniif, laysa alkhabaru kal mu'aayanaa jenna, oduun akka gartee harkaan taatu akka agartan jechuuf. Wanni kun horiidha. Horii kana qoonqootu ajjeese duuba. Qoonqoo ajjeese. Horii lama bakka kana jira, waraabessaa turraa nyaate malee ka magaalaa fidanii du'ellee jira jechuudha. Horii magaalaa fidanii asit du'ee jira. Lafti dheebisa ta duraa duraati. Isin rahmata harkaan qabdan, Rabbii Khaaliqaatu rahmata harkaa qaba duuba. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa arjummaa isaatiin biyya tanaaf rahmata adda cinna hin qabne Rabbi haa buusuuf. Warra biyya tanaatillee beela Rabbi isaan haa baasu. Rakkoon ni dhufti. Rabbiin rakkoo waan fiduuf, ka rakkootti fide isa mokkoruufi, ka rakkoo san quban qabne immoo isallee mokkoruufi Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Hadiisa keessa wanni jiru. Nabiin sallallahu alaihi wasallam hadiisa al-Qudsii keessatti Rabbiin ani beelaweetiin na nyaachisuu dhabdee jeeti guyyaa qiyaamaadha nama dubbata jedhan duuba. Yaa Rabbi, ati Rabbii guddaa, siitu nu uume, abbaan rizqii si waa hunda harkaa qaba, akkamitti ati si nyaachisuun taatii jennaan, abaluu abaluu yookaan gandi abaluu abaluu yookaan aanaan abaluu abaluu beelaweetiin na gargaar na nyaachisuu dhabdee, silaa isaan san nyaachifte achin na harkatta jedhu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf warri waan qabne beelaan Rabbiin isaan mokkore, warri waa qabu immoo kannuu dhabuudhaan Rabbi isaan mokkoruu ta'a duuba, yoo ofirraa kanne malee. Addunyaan abaaramtuudha jeen. Abaaramtuudha namni gartee harka isaatiin akkanatti gamanaa fi gamana kannate duuba. Kana yoo taate malee jee Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Har'a wanti nuti sababaan aanaa kana itti dhufne, obboleessa keenya Roobaa Muhammad South Africa jiraata. South Africa ni beektan, namni biyya namni yoomiin du'aa itti ofirraa eegu biyya shiftaadhaati duuba. Biyya san keessa carraaqee biitti teenya rakkoo irra jirti, honga irra jirti, dhageenyaan deemaa biyya teessan sanis tiyya san naa laala, harka duwwaan dhaqinaa, waan hin qabuun hoodhaa jee qarshii 100,000 ol maallaqa isaa baasee harka isaatiin midhaan san fuunee akka isinuu agaruu jirtan kanninee turre asitti duuba. Wanni san beeluma nama kaafte malee beekna beela nama hin baaftu. Beeluma nama kaafte malee beela nama hin kaaftu. Garuu haa harkanii namni sossoo jechuudhaaf nuti wanni antan bakka kana dhaabbanneef har'aan tan. Namni abdii jiraata. Namni abdii jiraata. Namni kuulii dalagatu takka hojjetaa tahee mindaa ji'attiin harkadhaa beeku abdii qaba jechuudha. Namni kun ammoo kaasitti ooyiruun inni qotatu toora masgiidaa san gaafanneeti soomana asi soomana keessa facaafne ilaa har'aan tana dachiin hin magarree jedhan duuba. Hin magarree jedhan dachiin duuba. Namni waan qabu duuba, namni waan qabu qotatee nyaachuu dadhabe, dachiin deebisatti taatee hongeen itti buutee carraaqachuu dadhabe, bakka kanaan dhaqaa kuulii dalagadha jechuu hin qabne kana rakkoo harkaa qabu duuba. Namni immoo boru waaniin dalagadhu niin qaba, bakka kanattiin bobbahee mindaa hanqana qaba joo waan saatirraa namni jimaa jimaatti meeqa baasa guyyaa magaalaa keessa jiranii agarra obboleessoo. Namni waan kanarraa if qabee kannatee bira dhaabbachuu qaba. Karaa kana hoggaa yaanu ni gaafanne, akkamitti jiraattan duuba jennaan, mootummaan NGOlee adda addaa warri wartee mootummaadhaa wajjin dhufan waan kakkannanii isaanuma irra namarra waa bubuusu jira, honuu waa takka quubsaa miti, rakkoo irra jirraa jiran jechuudha. Namni hanga danda'utti humna isaa tattaafachuu jira. Mootummaan akka humna isaa tattaafachuu jira. Hawaasni akka hawaasa tattaafachuu qaba duuba. Rakkoon akkana rakkoo harka harkaan namni wal cinaa dhaabbatee bakka kana keessa wal tarkaanfachiisu duuba. Kanaaf isin warri nuun marsitanii jirtanillee warra biyyaati. Tokkummaa Rabbi isin haa kennu. Jaalala Rabbi isin haa kennu. Yoon fi itti jete laal rubba ash'asa akhbara je Nabiin sallallahu alaihi wasallam, meeqaatu jira kamataan isaa gaffa law aqsama ala Allahi la abarra je. Gabrichi Rabbii tokko bakka kana keessa gattaa'ee yoon fi Rabbii isaatitti iyye, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala rahmata isaa ni buusa duba. Ta rahmata buusu Rabbitti ol kannan, ta kadhachuu isinitti isin kannan, nutilleen isiniif kadhanna. Naaf ishee dar osoo isinitti himin dura Burqaa Dhimtuu rakkoo jira jaanii deemnee dhaynee agamnee agabuu sanii Rabbitti haa boonyu jenne, keessa dhaynee agabuu sanii Rabbitti haa boonyu jenne. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sababuma dilii teenyaatiin akkana nu godha malee, zahara alfasaadu fil barri wal bahri bimaa kasabat aydi nnaasi akkana waya'fu an kasiir, irra guddaa isiniif irra kutee hojja Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Badii teenyaatutu sadarkaa kanaan nu ga'e. Rabbiin nu haa araaramu, Rabbi rahmata nu haa buusu, Rabbiin gartee islaamummaa tanarra nu gataa jabeessu, Rabbii wajjiin warra harka walitti hidhatu Rabbiin nu haa taasisu. Kanaaf faana teenya tanallee faana gaarii Rabbi nu haa godhu. Musaafira imala baanee dhufne, isin bira isin laaluu dhufne, ni rakkattanii jenneet isin laaluu dhufne. Amna nuti deemnu tana Rabbiin safara kana safara kheyrii godhee kadhaa teenya Rabbiin nurraa qeebalee isinillee rahmata keessaniin isin badhaasee biyya teessanii magariisa, mana keessanii jiidhaa kabeeltiin qabne Rabbi waliin nu haa deebisu. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anis Harargee Lixaanaa Burqaa Dintuu magaalaa Taifee bulchiinsa magaalaa Taifee kantiibaadha. Asumaan Toofiqaa Mannaan jaani. Haala uummanni keenya keessa jiru ustaasonni keenya guyyaa har'aa ilaaluudhaaf nu bira dhufan jechuudha. Xiqqaatus guddatus uummata kana keessa buune waan isaan keessa jiran, haala isaan keessa jiran, waan uummanni keenya itti jiru ni laalla isa jedhuun xiqqoo harkatan harkatti qabatanii nu biratti guddoodha waan ta'eef isaan xiqqoodha jedhanis guyyaa har'aan tana uummata keenya beelaa kokkerra buusuudhaaf. Waan qabatanii nu bira dhufan qabanii jechuudha. Isa kanaaf uummanni keenya yeroo ammaan tana aanaa horsiisee bulaati, aanaa qonnaati, qotee bulaadha. Haaluma argamu kanaan uummanni keenya horiin sababa hongee bara dabrees hongee jira waggaa 2 bara dhufu waggaa 3ffaa ta'uu deema jechuudha. Uummanni keenya waggaa 2 wanta kan arganne jechuudha sababa hongeetiin. Isa kanarraan beeylanni aanaa keenya haaluma amma asitti argamu kanaan iddoo hundatti dhumaa jira jechuudha. Yoo xiqqaate toora beeylada 12,000 olii yeroo ammaan tana aanaa keenya keessatti dhumee jira jechuudha. Isa kanaaf uummanni keenya miidhaa hamtuu keessa jira. Beela hamaa keessa jira. Haaluma kanaan isaanis tokkoffaarratti rabbi nuuf kadhatanii raamata kana rabbirraa akka nuuf fuudhan isaan dhiifama wajjin gaafachuu barbaada. Itti aansee uummanni keenya uummanni musliimaa akka musliimattis akka oromummaattis akka sabummaattis akka quuqama ilma namattis akka uumama ilma namattis guyyaa har'aan tana uummanni addunyaarra jiru, uummanni Ameerikaa jiru, uummanni Itoophiyaa keessa jiru, uummanni Oromiyaa keessa jiru, muslimni naannoo hundatti argamu uummata kanaaf tokkoffaratti raamanni rabbi harka jira akkuma reefu jaan taraamataa rabbi harka jirti nuti sitti boonyaa isinis nu bo'aa jecha xiqqoo qabdanirraa guyyaa har'aan tana namni jireenya wal qixxaateef jimaa yoo xiqqaate 500 600 bitatee oola. Isa kanarraa 100tti deebistanii uummata aanaa kanaa lubbuu baraaruudhaaf akka muslimattis akka sabattis akka oromummaattis akka uummata kana bira dhaabbattan uummanni addunyaa hundaaf ergaa dabarsuun barbaadaa jechuudha akka bulchiinsa magaalaa Taayifetti. Haaluma argamu kanaan hongeen aanaa keenya baadiyyootas magaalomas akkuma argamu kana beela hamaa jira jechuudha. Beela hamaa jira. Amata 2 namni akka gaffacaasee midhaan ol hin deebinee fi kan qabu harkaa fixee nama oorruu hektaara tokko irratti qotee tiraantiriin keessa deebi'ee facaasuudhaaf yoo xiqqaate 40,000 oorruu hektaara tokko irratti baasa. Akkasuma midhaan barana namni lafatti gannaqee waan qabu harkaa fixatee jira jechuudha. Oorruu hektaara tokko irratti 40,000 ol baasaa ture waan qabu lafatti gannaqee nama tokko qarshii 100,000 ol lafatti baasee jira jechuudha. Akka gannaqeen ol hin deebineef jechuudha. Qabii rabbiiti kuni baduma keenya allaaleef nu qabee rabbi rahmata nu haaf godhu nu haa godhu jecha. Haaluma kanaan uummanni aanaa kanaa akkuma amma reefuu kabajamtoonni keenya jechaa turan araddaa uummanni keessaa baqatee jira jechuudha sababa beelaatiin. Sababa beelaatiin uummanni araddaa keessaa yaa'aa jira jechuudha. Keessaafuu uummanni qubsumaa akka malee wanti iyyee yaa'aa jira, beelanni dhumaa jira, re'een dhumaa jira, uummanni beelaa miidhamaa jira jechuudha. Isa kanaaf uummanni addunyaa kanarra jiru, uummanni Itoophiyaa keessa jiru, uummanni Oromiyaa keessa jiru, uummanni muslimaatis bakka jirtanii akka nu bira dhaabbattan ergaa gabaabaa akka mootummaatti akka bulchiinsa magaalaa Taayifetti akka kantiibaatti ergaa gabaabaa dabarsuun barbaadaa jechuudha. Bakka jirtanii raamata nu godhaa nu bira dhaabbadhaa isa jedhu san isin gaafadhaa galatooma. Yaa lammii tantoo kottu si yaama, yaa lammii tantoo kottu si baana, anaa si malee walii aanaa waliif naanaa. Godina Harargee Lixaa aanaa Burqaa Dhimtuu jirra. Aanaan Burqaa Dhimtuudha. Aanaa midhaaniin beekamu akkasuma oomishoota akka barbareedhaa oomishoota adda addaatiin aanaa beekamudha. Makiinaalee kuma meeqaatu asirraa fe'amaa ture. Midhaanis boqqolloo fi bishingaa fi midhaan adda addaatiin aanaa akkaan beekamudha. Lafa gurraatti lafa teessoo bareedduu hoggaa ijaan ilaalanis haalaan bareedduudha. Hawaasni naannawa kana jiraatu konkolaatummaan isaan deemaniinuu siif gaa ture. Konkolaataan guyyaan magaalaa tana keessaa fe'amu siif gaa ture. Yeroo har'aan tanaa garuu san qofa osoo hin ta'in aanaan kun ammas aanaa loowwaniin akkaan beekamu qofa osoo hin taane aanaa dhadhaan beekamu aannaniin beekamu kan akkaan beekamaadhaati. Godina Harargee Lixaa keessatti jechuudha. Haa ta'u garuu yeroo bara kana bara 3 dabre keessatti osoo roobni walitti dhaabbatee roobiniif turuudhaan bara baranaa kana keessa harka kannanii jiran. Harka kannanii jiran yoo jette irra hedduun loowwan dhumee dhumaatiin gara namaatti dabartee jirti. Inshaallah yoo rabbi jee yoonii fi ji'uma lamaan amma keessa jirru kana walitti dhaabee roobeef aanaa keessaa ba'uu danda'u takka. Yeroo ammaan tanaa garuu harka keenya nu eeggatan. Yeroo ammaan tanaa garuu dirmachuu teenya fadhan. Dirmachuu teenya qofa osoo hin ta'in du'aa nurraa fadhan. Mee waan biraa dhabnee qarshii takkittii qabnu haa kenninuufi haa gargaarru. Yoo kana dhabne immoo mee rabbi haa kadhannuufi rabbiin isaanii haa dirmatu. Guddoon godhuufi qabnu rabbi kadhachuu tana rabbiin amma rahmata godheefi roobaas roobeefi bishaanuma dhuganiifuu rakkataa waan jiraniif bishaan dhugan dura irratti akka harkatan rabbi haa kadhannuufi. Inshaallah. Gara biraatiin ammoo gaafii si gaafatte lammiidha. Gaafiin jirtu arra anaan rakkate. Maybe boru siin rakkataa. Arra teessee na laaluun sirraan eeggamu siin jaa aanaan kun jechuudha. Aanaa kana qofaa miti. Uummanni keenya aanaaleen jaha ta'u godina Harargee Bahaarratti bifa kanaan jiran. Mee hanga dandeessanitti namoota haa dirmatu, namoota walitti haa iyyatu, iyyaa iyya wal dhageessisa, waliif dirmadhaa, lubbuu wal baasaa isiniin jenna. Jazaakumullahu khairan. Galatoomaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.